kabajamtoota barattoota keenya abbaa qophii guyyaa har'aa qaxaleewwan akka biyyaatti akka muslimaatti kabaja nutti hoortan waan hin danda'amne dandeettanii nutti argisiistan baga guyyaa kanaan geettan isiniin jechuu barbaada. Gaafii tokko eda'uu tokko kana meeqa jennaan gaafiin tokko eda'uun tokko kuni isinuu osoo beektan na gaafattanii anillee hin beekaa isin caala immoo deebisuu waan hin dandeenyeef deebii kana isinumaa dhiisaa isin caala beekaan as jiru waan hin jirreefi jedhee barattoota jiraatan biyya ofiitiif jiraatan hawaasa ofiitiif jiraatan amantaa ofiidhaa hunda caalaa amantaa ofiidhaa bakka bu'anii jiraatan sana barbaanna. xiyyeeffannaan keenya bakka kana. Wayti saree marqa quuftee jennaan hambiftee jennaan beelaanii marqa saree kana yoo nyaanne shari'aan nuuf akkadaa jedhan. Barattoonni baay'een hin darbamayyuu shakkii irra jiran baay'een isaanii yoo darban akka saksasii guddatti ilaalanii እንደውም namni faa bakka yoo qormaata darbitee koongiraafa akkasiin jedhu jechuudha yeroo ammaa kana maaliif barataan darbu baay'ee xiqqaateera. Jechuun cunqursaan achi keessatti jiru baay'eedha. Dhuguma dubbachuuf barattoonni kunniin chaalenjii hedduu keessa dabalaniiti kaarraas ga'anii salaata dhorkamaa barattoonni gadi bahanii salaachuun hin danda'amu achi keessatti iyyuu jamaadhaan salaatuun yeroo baay'ee barattoota hedduu ari'uuf doorsisaa turanii kan ari'amanis ni jiru. Barattoonni qaxaleewwan akka biyyaatti akka uummata muslimaatti kabaja nutti horan waan hin danda'amne danda'anii kan nutti argisiisan gootonni barnootaa keenya kan qophiin guyyaa har'aa kan isaanii ta'e nu gidduutti argamanii hundumti keessanuu baga nagaan dhuftan isiniin jechuu barbaanna. Garanumaan sagantaa keenyaa Qur'aanan kan saaqnu barattoonni Qur'aanan nuu saaqu barataa Kaalid mana barnoota bultii addaa waldaa misooma Oromiyaa Damee Adaamaarraa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا الله لا فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا الله فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها فاستمع لما يوحى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى
صدق الله العظيم. Jamaan Nuuralummaa badhaasa kana gaafa qopheessu kun gahee keessan qofaa miti jedhanii badhaasa sarpiraayizii isinii kennina. Nutis gammachuu keessan irratti hirmaannaa barattoonni kun kan kenna akka dhaabbata Islaamaa tokkotti barattoota kana jabeessuun dirqama kenna jechuudhaan badhaasni kun kan qophaa'e mana maree dhimmoota Islaamummaa magaalaa Adaamaatiin badhaafamaan jalqabaa qabxii duwwaa tuqaa wayitiin caaluudhaan sadaffaadhaan kan xumure eenyudha? Hasan Jaatanoo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hundaa ol duwwaa tuqaa wayitiin caaluudhaan sadaffaadhaan xumure badhaafamaa meedaaliyaa warqee sartifikeettii qarshii 8,000 fi badhaafamaa geebaa Nuuralummaa Excellence Award marsaa jalqabaatii. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akka biyyaattis akka jamaa keenyattis qabxii olaanaa 590 tuqaa wayi fiduudhaan sadarkaa lammaffaadhaan kan xumure barataa Gosaa Nageessoo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barataa Gosaa Nageessoo badhaafamaa meedaaliyaa warqee sartifikeettii qarshii 10,000 fi badhaafamaa geebaa Nuuralummaa Excellence Award marsaa jalqabaa. Barataa Khalid Bashir akka biyyaattis akka jamaa keenyattis qabxii 592 fiduudhaan tokkoffaadhaan xumure. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Badhaafamaa meedaaliyaa warqee sartifikeettii qarshii 12,000 fi badhaafamaa geebaa Nuuralummaa Excellence Award marsaa jalqabaati. Asin dura social media irratti waa baay'ee haasamaa ture. Ijoollee keenya imaammanis ulamaa'onnis du'aatoonnis du'aa gochaa fi turan akka rabbii jahamtuu irraa isaan qabu jechuudha. Yeroo san keessa doktorri keenya jaalatamaaf kabajaman fakkeenyi dargaggoota yeroo ammaa Dr. Kiyaar, Dr. Sheekh Hajji Ibrahim barataa Gosaaf waadaa addaa galanii turan. Waadaan sun guyyaa isaa deemee guyyaa har'aa gahee jira. Kanaaf sarpiraayizicha kophaa kiyya osoo hin taane magaalaa Adaamaa keessa booda kophaa jiraachuun ni ulfaata. Dura bu'aa dargaggoota mana marii dhimmoota Islaamummaa magaalaa Adaamaa isaa jedhu koree hojii raawwachiistuu kaawunsilii dargaggoota Oromiyaatti akkasumas miseensa yaa'ii waliigala mana marii dhimmoota Islaamummaa naannoo Oromiyaa Abbaasiin Asaffeeree waliin ka kennan ta'a. Doktorri dhugumatti wantoota hanga ammaatti tafaddal ati gootu Abbaasoo wantoota hanga ammaatitti godhaman bifa amaanaati yoo ta'u barattoonni kun ciccimsanii akka of deeggaraniif Dr. Kiyaar as dhufanii sarpiraayizii addaa qaban kana barataa Gosaaf kophatti waan social media irratti waadaa galame waan ta'eef barattoonni lamaan kun wanta ofiisiriin nurra ilaalanii Gosaan Dr. Kiyaariin dursee asaa dhufu. Geeba kan keessa qabadhu kootu. Takbiir! Takbiir! Inshallah nutammoo akka mana mariititti barattoota lamaaniif hardhas waadaa galuu baannu gara fuulduraatitti waadaa addaa gallee kan sarpiraayiz isaan goonu ta'a. Dr. Kiyaar barataa Gosaadhaaf qarshii 50,000. Takbiir! Takbiir! Dhufanii asitti sirna cheekii kennuu ni raawwachiisu. Takbiir! Takbiir! Barataan Gosaan miidiyaa biyyattii guutuu luka tokkoon dhaabaa ture. Hundi isaanii dhufanii yaafataa turan erga Khalid jechuudha. Takbiir! Cheekii qarshii 50,000tu kennamaafii jira. Takbiir! Isa ta'ee haa fudhatu malee hunda keessan bakka bu'e. Hunda keessan Khalidinis Hasaninis hunda keessan waliigalatti barattoota hardhaas kan gibbii seentan hunda keessan bakka bu'ee fudhachaa jira. Impaayera akka Parshiyaa cabsuun isinirra hin jiraatu ta'a. Biyyoota akka Sooriyaa fi Iraaq dhuunfachuun ifa Islaamummaa babal'isuun isinirra hin jiraatu ta'a. Akka Taariq Ibn Ziyaad gola Awurooppaa saaquun isinirra hin eeggamu ta'a. Akka Muhammad Al-Parsalaan Anatooliyaa cabsuun imala seenaa haarawaa eegaluun hin barbaachisu ta'a. Akka Saaladdiin Alayyuubii ummata Ijiptii hanga Sooriyaa hanga Yaman tokkoomsuun dachee kabajamtuutti kabaja deebisuun Al-Aqsaa diinota harkaa baasuun isinirraa hin eegamu ta'a. Akka Muhammad Al-Faatih gamoo hin sochoone dura gaara hin sochoone ta'uun dhaabbatuun jabeenyi imaanaa jabeenya dallaa kamiitu akka caalu mirkaneessuun Konstaantinoopil cabsuun isinirraa hin eegamu ta'a. Akka loltootaa fi hooggantoota jaarraa garaagaraa ifa tawhiidaa fi haqummaa Islaamaa dachee keessa babal'isuuf gammoojjii hanga gaaraa duuluu fi duulchisuun hin barbaachisu ta'a. Musliimoota gola garaagaraaf gaachana ta'uu fi dachee musliimoota weerartoota diinaa irraa tiksuun hin jiru ta'a. Garuu ammas waraana guddaatu jira. Waraana loltootaa fi dursitoota cimaa barbaadu. Jaarraa ammaa keessa waraana callisaa fi mallattoo hin qabnetu labsamee jira. Dirree waraana isaas gammoojjii yookiin immoo gaara miti.
dirree waraana teeknooloojii bilbila ismaartii harka keenya jiruu fi iskiriinii mana hundaa jiruudha. Xiyyeeffannaan isaa weerara lafaa miti, loltootas miti, sammuu dhalootaa lafaa dhufaati. Kaayyoon isaa guddaanis duudhaa fi safuu ganamaa diiguu fi dhaloota faallaa barsiisa ijoo islaamummaa ta'e irratti bocuudha. Kun guddina teeknooloojii addunyaa wal qunnamsiisuuf yaadame qofa miti. Addunyaa dijitaalaa, miidiyaa hawaasaa fi seenessa Hooliwuudii fi Neetfiliks jalqabbii duraa irraa kaasee aadaa warra lixaa babal'isuu fi waraana cal'isaa dhaloota faallaa isaanii irratti labsuudha. Islaamummaa akka fedhii isaaniitti aadaa fi ammayyummaa isaan jedhan waliin gaafa jijjiiramuu didu fakkeenya musliimoota hundaa jalqaba hanga dhumaa fakkeenyummaa nabiyyii keenya sallallahu alaihi wasallam qofa ta'uu gaafa baran waraana siistamaa kana eegalan. Seenessa isaanii hunda keessatti goonni isa duudhaa fi safuu irraa of bilisoomsee waan fedhe godhu ta'uu eegale. Wantoota nama gammachiisan keessaa yeroo dargaggeessi barnoota irraa fagaatee, kaayyoo irraa fagaatee, waan silaa uumameef dagatee wantoota adda addaatiin qabametti dargaggoonni keenya sadarkaa akkanaa irra gahanii ofis maqaa waamsisanii biyyas amantaas maqaa waamsisuun waan silaa isin badhaasuu bira darbinee waan biraa isin goonu waan ta'eef rabbiin isin haa badhaasu. Kana caalaa immoo dalagdanii akka argamtan inshallah abdii guddaa qaba jechuudha. Kanaaf sagantaan akkanaa gaafa qophaa'u silaa sagantaa akka barattoota gidduu qofa osoo hin taane sadarkaa biyyaatitti haala adda ta'een qopheessina ture. Haa ta'u malee tokko jennee lama jennaa isinillee immoo kana daran itti fuftanii akka dalagdan abdii guddaa qaba. Barattoonni keenya guyyaa har'aa maaliin maqaan waamsisan? Barnootaan. Barnootaan maqaan waamsan. What is education? Barnoonni kun maalinni? Education is the passport to the future. It is our passport to the future. Barnoonni kuni paaspoortii keenya kan gara fuulduraati jechuudha. Poortii hedduutu jira kan nu dabaruuf deemu. Daangaa hedduutu jira kan nu dabaruuf deemu. Daangaan jiruu haa ta'u, daangaan biyya itti jijjiirru qofa osoo hin taane jiruu kana keessatti daangaawwan karaawwan dabarru hedduutu jiru. Karaa kana darbuudhaaf furtuu nu barbaachisa. Furtuun kun immoo barnoota jechuudha. Namni beekee fi namni hin beekne wal qixaa miti. Al-mu'minu al-qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al-mu'min ad-da'if. Mu'minni jabaan waan hundaan barnootaan jabaa, ikonomiin jabaa, intelligensiidhaan jabaa, ispoortiidhaan jabaa, by everything jabaa ta'e rabbi biratti more jaalatama. You see? So, keessattuu wanta nuti ittiin jabaannu keessaa immoo wanni jabaan barnoota jechuudha. Why? Education is also the soul of mind. Ilmi namaa qaamni isaa kun maal barbaada? Nyaata barbaada, dhugaatii barbaada. Yoo kanan arganne ni du'a, ni huqqata. Mindin keenya immoo especially it needs education. Sammuun ruuxiin sammuudha beekumsa jechuudha. Ruuxiin sammuudha beekumsa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala beekumsa kanaan ilma namaa malaayikaa caalchise. Beekumsa kanaan namoota hedduu sadarkaa isaanii asiif hanga samii kana addaan fageesse. Ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beekumsa kanaan sadarkaa isaanii ol kaase. Ammallee education is the system to build and to destroy. Waan keessattuu jala sarartanii barattoonni beekuu qabdan. You are in the system to build or to destroy. Keessattuu barattoonni amma qabxii ol aanaa fiddan kun jala sarartanii akka beektan, akka hubattan wanti barbaannu barnoonni kun ijaaruudhaafis diiguudhaafis siistemii kana fayyadamtan jechuudha. Seenaa wahiitu ture. Seenaa ture san keessatti namoonni
caakkaadhaa bahanii bosonaa bahanii baankii kana zarafuu qabnaa baankii kana cabsinee maallaqa keessaa fudhachuu qabnaa jedhanii bahan yeroo bahan eega waan fudhatanii booda tokko maal jedhe isaan keessaa maallaqa kana haa lakkoofnu meeqa akka fudhanne akka beeknuuf teennee osoo lakkoofne boodallee addaan qoodiinsa irratti jidduu keenyatti wanni biraa akka hin uumamne maallaqa kana haa qoodannu haa lakkoofnu jedhan jennaan hogganaan isaanii maal jedhe galleetuma lakkoofnaa qaamni seeraa nutti dhufa haa baanu jedhanii bahan isaan bahanii yeroo mana gahan TV yeroo banan maallaqicha lakkaayanii TV bananii oduu gaafa dhageeffatan haalli biyyitti jirtu warri baankii sanii maal jedhee gabaase baankii keenyarraa maallaqni miliyoonni 60 saamamee jira jedhanii gabaasan kana yoo dhagahan maallaqni isaan fudhatanii dhufan maallaqa miliyoona 10 qofa ni barbaadan eessa gorre maal taane jedhanii yoo laalan maallaqni hangasuma edaa maaltu dhalate maneejarri baankii sanii look maneejarri baankii sanii maneejara olaanaatti bilbilee miliyoonni 10 nurraa fudhatamee jira jennaan advaanteejii kana fayyadamiiti miliyoona 50 itti dabalii miliyoona 60 godhii gabaasi jedheen yaa'ugaa baankii kamuu meenshin godhaan jiru just akkasuma na hubattan waajjira kamuu waan jiru jechuudha iddoo kamuu waan jiru jechuudha eegasii warri bosonaa bahe kun maal jedhe edaanuhu meeshaa waraanaa qabannee lubbuu keenya irratti murteessinee deemnee lollu kana caalaa warra siistamii barnootaa fi waajjira qabate kanatu irra caalaa hannas yoo ta'e dalagataa jira jedhee warri sun gaafsan bosonaa bahee barnoota seenee jedhan education is the mother of leadership ofis hoogganuudhaaf nama biraas hoogganuudhaaf haati leadership whether it can be of lead godhuu haa ta'u maatii lead godhuu haa ta'u hawaasa lead godhuu haa ta'u you have to know something barnoota hii qabaachuu qabdu kanaan immoo isin nu boonsitanii jirtan kana caalaa immoo maal barbaan sadarkaa yeroo ammaa waan amma dhagahaa jirru kanatti fakkeenyaaf yeroo ammaa maal dhagahaa jirtan magaalaa gudditti sadarkaa san qabdu niiyorki keessatti eenyutu kantiibaa ta'eef muudame amma which is something impossible jedhamee waan yaadamaa ture muslima the first muslim kanaaf isinillee insha Allah positionii nuti itti isin barbaannu san irratti we have to see you there insha Allah qabxii ol aanaa galmeessitanii geeba kana walirraa fudhannee galuun I don't think gaayaa kennaa miti it's not our goal walii gallee mire harka walii dhoofnee maasha Allah insha Allah jennee galuu qofa osoo hin taane kaampaasii seentanii kaampaasii sanis baatanii iddoo wahii irratti waan ummanni muslimaa amma itti rakkataa jiru maayindiit waa'ee hijaaba haa ta'u waa'ee salaata haa ta'u ishuu kenna hundaa plus muslimaaf qofa osoo hin taane hawaasa biraatiifis akka geettan abdii guddaa isinirraa qabna jechuudha maaliif siistemii keessa waan jirtaniif kana yoo jennu immoo of eeggannoo tokko isin himuu barbaada yeroo wahii namoota beekumsa illee hin qaban jedhamu walitti waamee mootiin nama miidhu tokko haasofsisuu eegale gaafii wahii gaafate tokko eda'u tokko meeqa jedhee gaafate jennaan tokko maal jedhee deebise gaafii kana hin beekuu jedhee deebise I'm talking about intelligence excellency barnoota biratti waan nu barbaachisu waan kana isin haasawuu barbaade hin beekuu jennaan haay namni wallaalaan akka keetiin nu barbaachisu jedhee ajjeese amma immoo nama biraa gaafate tokko eda'uu tokko meeqa jennaan kun gaafii salphaadha jedhee lama jedhee deebise kun haay ati beekumsa guddaa qabdaa biyyaaf hin taatu naaf hin taatu jedhee ammas ajjeese walii gallee sadaffaa gaafate
tokko eda'uu tokko meeqa jedhee gaafate yoo beeke sin du'a yoo wallaale sin du'a argee miree jara du'e beeku sin du'a wallaalu sin du'a hay maal haa ta'u jedhe waa hedduu haasa'ee jennaan hay ati baay'ee haasoftaa biyyaaf hin taatu jedhe isas ajjeese tokko immoo hafe amma beekumsas nin qaba excellency intelligence illee ni qaba gaafii tokko eda'uu tokko kana meeqa jennaan gaafiin tokko eda'uun tokko kuni isinuu osoo beektan na gaafattanii anillee hin beekaa isin caala immoo deebisuu waan hin dandeenyeef deebii kana isinumaa dhiisaa isin caala beekaan as jiru waan hin jirreefi jedhee jiraachuudhaaf gaa paaspoortii isiniin hin jenne dura paaskood waan wahii ittiin dabarru beekumsa qofa osoo hin taane intelijeensii jechuudha inni akkana jennaaniin ati jiraattee jirtaa jedhee hambise carraa kanaan nuti ijoollee akka ijaatitti bahanii waan hedduu qabatan dhabuu hin barbaanne waan adda addaatiin dhabuu hin barbaanne bineensi kun haa nyaatu sun haa nyaatu bineensa kamuunuu dhabuu waan hin barbaanneef education plus intelligence kana caala immoo eegumsi rabbii isin bira haa jiraatu the final thing is kaayyoon isin barattaniif ibaadaa tahuu qaba galaanni yoo dhufe bardaafiin goydiin goydu lafa jala jirti nuti lafa jaraa yoo ijaarru fakkeenyaaf amma manuma caraqaa jedhan kana ijaaruu dhooggan malee akka durii seeratitti yoo ijaarame mana murtii malee hin diigamu seera wanni tokko odoo seera malee illee ta'e ati yoo ijaaramne ol kaane qilleensi gabaaban nun kuffisu adeemsi gabaaban nun kuffisu kanaaf jecha الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر أبابيا حركة أو نيمت دانس نيمت وان يدج جرامي أبابياتهم بؤور ومرا بؤور وهنداتو برنوتا هاساتو كسريت سوبر بادو برنوسا ديني تيف أكاديمي كجل أنكم هاساتو غنغورا أكاديمي جيتشان برنوتا كالكراما قبو ككوتا قبو كقرماتا قبو كمدالي قبو كسفري قبو مرتويو أكاديمي جرام مدرسان إسلاما كوتان توكو كوتا على مرة أكاديمي جرام دبسا برمس أكاديمي جيتشان برمس مدالما كالكراما وفي قبو كوغانا مال قبو ترتيبا كوسمستيران ديمو كساعتي قبو كقرماتا قبو كان أكاديمي جرام مالي كينكم بر afaan homa afaan kaanin barataan afaan arabaa ta'eef duraan afaan arabaa maa didan afaan shari'aatii afaan diini jedhanii nu dadaa turan biyya kanatti afaan arabaa maa didan maa sodaatan afaan arabaa afaanu akka oromiffaat afaanu akka amaariffaat afaan taabotaat afaan ittiin qaddesan fakkeenya biyya masri biyya lubnaan biyya iraaq biyya falastiin afaan ittiin afaan biznesaaf afaan saayinsiiti afaan teknooloojiiti barumsi afaan arabaa barsiisuu fi barumsi shari'aan barsiisu yeroo duraanii Awurooppaan bara dukkanaa keessa ho'itii tarte namni addunyaa nama jabaa jechaan namni Awurooppaa fi Ameerikaan duraan ana uhibbuk yoo nama ammayyaahe nama moodel tahe jechuu yoo beeku ofimuu barbaade uhibbu kana jechuu danda'a si jaaladha afaan tana haffazan namni kana jedhe musaqqafa jechaan ammayyaa jechaan ka fooyyahe jechaan nama afaan arabaa dubbate ture waytii biyya abbaa qabdu waytii biyyi sirna qabdu kanaaf jecha shari'aan akaadiimii keessaa hangafa abba wanni shari'aa jalaa bahe hin jiru jiruuf jireenya keessa jira ittiin bulmaata seera bara baraan akka fakkeenya amma seera guddaan addunyaan laaltu seera Ameerikaati waggaa dhibba meeqa irreessite jedhan seerri Afrikaa mootummaa yoo dhufu kan ofii baafataami Afrikaa keessatti mootummaa yoo dhufu kan ofii qu'ata seerri guddaan hizbiin fedhellee qaamni mormullee yoo dhufe isaan bulu seera Ameerikaati seerri Itoophiyaa seerri amantaa Islaamaa jiruuf jireenyi hawaasummaan ka keessa jiru amantaa Islaamaatiin nuti akka jaami'aa Imaamu Shaafi'iititti waa sadi dalayna tokko barnoota qulqullaa kennu istaandaardii addunyaatiin nu amma namni waan ufiin dhaadhessaa fi malee odoo dorgommaa nuun jedhanii akka addunyaatti yuunivarsiitii biyya Arabaa Ameerikaa finne karkurama nu qabnu kanaan barsiisaa nu qabnu kanaan yoo tokkoffaa malee wani baan jiraate hin baana dhaadhessuufi miti kun tokkoffaa malee wani baha wayii yoo jiraate yeroo Suudaan jiru wayii mumtaas ka jedhan kana
يوم ممتاز أول وني ما كنا نجرات ويتي دكتوران كن وري نا كنا مال جرا ممتاز أول وني جرات يو جرات ثيك إن أنا أنجرا يونيفرسيتي أتشتيسون تقفى مالي نمني وني بهو جراتي تقفى ديم نوتي ورا أفتاد الصومتي فأما الزبد فيذهب جفاء وني شررين تنبيتني نشاط من قلتي روبا كم تلفسينا كلفسيني أشي مدنا ما بو كناف جتة أك جامع إمام الشافعي تتي توكو برنوتا رد علينا لما فار ريسيرش رد علينا صدفة حواسة تجاجل رد علينا دامين كو سدين توكو كيسا حفنان نما ميلا توكو قابو يوكان نما يجاقوتم دابني برنوتا كمو سدين كان يو أدام باسي برنوتا ريسيرش تجاجل حواسة يو أدام باسي هكولا دا نما ميلان كجيلي ديمو براتوتا جراتن بي اوفيتيف جراتن حواس اوفيتيف جراتن امانتا اوفيدا هند چالا امانتا اوفيدا بكا بو اني جراتن سنا بربان تيفنان كينيا بكا كان ارا اسم براتوني لا فاروفتم كون ور براتا جرتم كون ور سندورا براتي برسيسا جرو هاتاو warra biyya bulchaa jiru haa ta'u achi ilaaltanii waan irraa gammaddanuu qabdan achi ilaaltanii waan irraa jibbitan qabdan warra isin dura jiru kanarraa nuti warra isin dhufu kanarraa achi ilaaltanii waan gammaddanii wanni kun biyyaaf ta'a wanni kun sabaaf ta'a wanni kun amantaaf ta'a jettanii waan gaarii argitan sana akka jabeessitanii itti fuftanii fi wantoota ammoo hadha jibbitan wantoota ammoo hadha balaaleffattan wanni kun utuu biyya irratti hojjetamuu baate wanni kun utuu saba irratti hojjetamuu baate jettanii jibbitan kan gaafa bakka sana geessan akka isin jijjiirtanu barbaanna. Kanaaf qophiidhaa isin of qopheessaa jirtu. Kanaaf ka ofiif jiraatan otoo hin ta'in akka sila obboleessi keenya walitti qabaan dargaggootaa jedhe Abbaas ibaadaa ta'uu hubattanii jiraattanii. Ummanni keenya warri amantaa Islaamaa baratanii sadarkaa gurguddaa irra ga'an jiran ulamaa'onni. Gama lachuuttu hanqina argina. As dhufee akkaadaamii baratee afaan biyyaa barachuu dhabuun waan adda biyyi keessa jiru barachuu dhabuun hanqina keenya ta'e argama. Asiin akkaadaamii baratee diinii barachuu dhabuun isaadha. Maqaa Ahmadiin Muhammad baadhatee bakka jirutti naamusa maqaan islaamummaa yookaan immoo naamusni islaamummaa isarraa hin barbaanne hojjetee yoo argamu rakkoo hadha biyyattiin keessa teessee keessaa bahuu dadhabdu ka akka malaammaltummaa kana keessaa agartee inni illee ka biraa caalaa ta'e yoo argamu nuti hadha wanni barbaannu barsiisaa ta'e barataa ta'e poolisa ta'e bulchaa ta'e hoogganaa biyyaa ta'e bakka fedhetti haa jiraatu. Ani islaama jedhee ani rabbiin keenyaa waliin jira jedhee nama miidhuurraa biyya miidhuurraa of eegee jiraatu barbaanna. Isa kanaaf wanni nuti abdii isinirra keenyee tattaafanna. Kanaaf kana ta'uudhaaf isinillee eda'an of maqaa kiyyaaf miti maatii kiyya qofaaf miti biyya kiyyaaf amantaa kiyyaaf bakka bu'e jechuu akka amantaa akka qabattanii kaatan keessatti barattoonni bultii addaadha. Bakkuma hundattu barattoota biyya kana bor bakka bu'anii jijjiiramaa deema. Isin waadhaa kutaa tokkorraa kaatanii 8 ol 12 yuunivarsiitii warra jirtaniidha. Akkanan turre jijjiiramaa dhuftaniittu bakkatti nafu jechuudha. Teessoo hadhaa an irra taa'ee yookaan isinitti dubbadhu kana biraata irra taa'aa dhufe irra taa'e ganaa bor an irraa ka'ee namni biraa irra taa'a. Ganaa namni teessoo irra jiru hadha irraa ka'ee dhuftanii teessoo kanarra taa'uuf deemtan. Gaafa kana maal hojjedhaanii maal hojjechuu qabaa waan jedhu hadhumarraa niyyataa deema. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala rabbi keenya galatoonfanna lammaffaa sagantaani har'aa kun sirri baadan may'ee maal taana waliin jedhaa jirra namni maal taana waliin jedhe waan ta'uu hin dhabu. Bakki amma jirru kuni
bakka asin dura turre malee bakka haaraa jalqabneen akka akkas nu banne namni bakka amma jiru kuni haqa keenya kan nu jalaa badde mirga keenya ka dhiibame dhugaa keenya tabadde namni waan duraan nu jalaa bade wahii nam tokko wanti warqii wayuu jalaa badee saamamee jedhe warqiin kee bakka kana jira jedhanii yoo itti himan hooma nu jalaa bade hooma nu saamamne iyyaa argannee jalqaba seeranuu hin jalqabne kanurraa eeggamu bakki nu tahuu qabnu siyaasan ta'e diinaggaan ta'e hawaasummaan ta'e homa maraanuu bakka silaa ta'uu qabnu waan hin jiraanneef amma yoo rabbi fedhe hayti nuu galaa jirti hojii guddaa nurra barbaachisa hojii jechaan barnoonni hangafa waa maraati bu'uura waa maraaf ibaadaaf bu'uura wanni barnootan hin ijaaramin foorjiidhi umrii dheeraan qabu nama hin ceesisu barnoonni hojii kamiifuu biyya kamiifuu dhaloota kamiifuu hin barbaachisaa barattoota keenya kana bira dhaabannee kun jalqaba malee dhumaa miti harka walitti dhoofnee biraa galuu miti haga dhumaa jara barsiisuu qabnaa warra duuban dhufanillee itti fufuu qabnaa jedha. Mee ijoollee kana fakkeenyaaf amma maatiin isaanii biraa bahaniiti kan isaan jiran yeroo ammaa kana kophaa isaanii jiraatanii keessattuu barattoonni isinillee hoogganaa yuunivarsiitiiti yeroo gara yuunivarsiitiitti dhufan maatii irraa bahanii waan dhufaniif miirri qophummaa waan itti dhagahamuuf yookaan ammoo waan duraan maatiin dhorku sanitti bahanii haalli isaan itti barnoota keessaa bahuu danda'an jiraachuu danda'a maal dhaamtaniif? Barataan dhugaa yeroo nyaata nyaatuu hin qabu. Nama parsantii 100 keessa barnoonni yoo ati 100% of kennitee fi parsantii 50 sii kenna. Barnoonni kun yoo ati 100% sa'atii 24 wayitii nyaatullee cinaan nyaataa cinaan dubbisaa wayituu dhuydullee yoo qaama kee kana 100% kennite 50 sii kennin. Yoo ati 50 kenniteef homaa siin kennu. Barataan cimaan ka dubbisu, ka barreessu, ka hubatu, ka qoratu yeroo waan biraa haasa'uu hin qabu. Hanqinni kun maa inni moobaayilii deebinee janatti deebinee moobaayilii odii gadhoofne kaayoo keenya wallaallee ka abbaa keenyaa wallaallee ka biyya keenyaa wallaallee ka uummata keenyaa wallaallee fi malee barnoota irra namni xiyyeeffate yeroo biraan qabu yeroo san rakkoon maal ta'uu qaba barataan namni barumsa irra xiyyeeffate hin kabajama har'allee hin kabaja maqaa biyyaa maqaa maatii ol fuudha yookaan caattaraa oola. Safara caatii oolu wayyamoo masaraa mootummaa imala karaa mootummaa jalqabu wayyaa kana haa filatu barataan. Kuni barnoonni amantaan hin deeggaramu amantaan hin daangessu sabni hin daangessu naannoon hin daangessu nam tokko yoo barate hoogganaan tokko yoo dhaloonni isallee saba tokko amantaan isallee tokko tahe misoomni isaa bu'aan isaa galiin isaa hawaasa kanaaf galche ummataaf galche bal addunyaaf gumaasa nama tokko barataa cimaa gosa isaa odoon laalle saba isaa odoon laalle amantaa isaa odoon laalle naannoo isaa odoon laalle bira dhaabatuu qabna maaliifi ispeeshaalistii fayyaa odoo tahe odoo maal fedhe tahe eenyu tajaajila maatii isaatiimi hawaasa kana biyya kana ilaalcha dhiphinnaa keessaa baanee barataa kamuu saba fedhe afaan fedhe amantaa fedhe yoo qabaate dirqamaan gargaaruu qabna laakiin ka sabaa nutti dhaanu hoo dachaa ka amantaa nutti dhaanu hoo dachaa san ta'uu qaba jechaa. Dhumarratti dhaamsiisin barattoota kanaaf qofa osoo hin taane maatii kanaan durallee barattoota biraatiif illee jiru maal dhaamtan? Waan an dhaamu reef jalqabnaa karaa imala reef jalqabne namni imala reef jalqabu namni yoo manaa bahu namni konkolaataan deemullee saarbisa godhatee waa laallatee qophaa'ee bahaa abbaaf haati imala ilmaanii irraa jaratutti gaafatamaa jabaadhaa qansiraa dalagaa barsiisaa joornaataa dalagaa barsiisaa itti kadhadhaa barsiisaa yoo rabbi fedhe guyyaa muraasa booda gabrummaan jarraa 21ffaa naman baratini gahee gabri duraan taphatu namni taphatu naman baratini gabrummaan haqiiqaa wallaalattaa fuudha bilisummaan haqiiqaa baratuudha hayxiteena tabaddallee barnootan nu galchii abbootan haawwatan maatii barataatiin waan investi irratti gootan qaama isaanii gabbisuu fi shaamizii jijjiiruu fi miti kitaaba isaan barbaadan bituu fi waan isaan barbaachisu barnootaaf waan isaan barbaachisu mara mijeessuu fi kanarra dalagaa jechuun ni barbaada. Barnoonni bakka inni qabu yuunivarsiitolchee hubatu. Kanaaf ijoolleen tun nu keessaa baate barnootaan sadarkaa guddaarra gahuuf deemti. Qabxiin isaan galmeessan akka biyyaatti maqaa nutti godhe. Kanaafuu isaan jajjabeessuu qabna jechuurraa dhaabbanni ummaa award excellence jedhu kun wajjin ta'uudhaan sagantaa kana qopheessinee isaanis jajjabeessuudhaan gara
fuula duraatitti carraan isaan qabanira jajjabeessuudhaaf sagantaa kana qopheessine. Mee sagantaaleen akkanaa kun yeroo baay'ee ni qophaa'anii keessattuu sagantaa akkanaatiif kan biraallee yoo qophaa'e barattoonni kunniin yeroo isaanii dhiisanii yuunivarsiitii keessaa bahanii dhufanii sagantaa akkanaa irratti hirmaachisu keessaa ammootu sababa kanaan wanti hojii jala taruu danda'a kanaaf ammootu maal dhaamtaniif isin? Yeroon isaanii bal'inaan barnoota irratti akka irratti dabarsan barbaanna isanis ka gorsinus akkasi haa ta'u immoo guyyaa boqonnaa isaanii yeroo isaan itti boqotanitti sagantaa akkanaa mijeeffatanii namoota wal arguudhaan namni ka barnoota qofaa miti amantaa qabda diinii kee bakka deemtee daawwaatti caqafachuu qabaachuu qabda bakka namoota gurguddaa irraa gorsetti caqafachuu qabaachuu qabda barnoonni kophaa isaatti nama tokko guutuu isaan godhu kanaaf wantoota akkanaa wajjin yoo guutamteedha barnoota kee irratti dabalattee bakka guddaas nama guddaas ka ta'uu dandeettu kanaaf sagantaa akkanaa takka takka dhufu kana irratti hirmaachuun miidhama isaanii guddaa irratti fidu. Mee fakkeenyaaf atillee amma dargaggeessa barattoonni yeroo yuunivarsiitii seenan maatii isaanii irraa bahanii qophummaa itti dhagahama. Qophummaa jechuun miira bilisummaa wayiitu itti dhagahama. Maatiin duraan to'achuu danda'a. Gaafa manaa bahanii miira bilisummaa sun isaanitti dhagahame yookaan bakki isaan oolan to'annaan maatiin duraan godhuu sun jalaa waan dhabamuuf bakki isaan oolan adda ta'uu danda'a barumsarraa fagaachuu danda'u kana keessatti akka dargaggeessaatti illee akka nama waan kanatti dhiyaatutti illee. Barnoonni guddaan tokko kana adda bahuu kana gaafa adda baatu responsibility waan jedhamu kana qabaatte. Kuni wanumaan yuunivarsiitiin yookiin immoo dhaabbanni leenjii akkanaa uumamuufu adda kee of hoggantee waan badarraa of tiisitee gara waan gaariitti deemtee barnoota kee irratti xiyyeeffattee amantaa kee irratti xiyyeeffattee akkasitti akka ati deemtuudhaaf qormaata tokko jechuudha. Qormaata ati waggaa 12 barattee qoramtee qabxii guddaa fidde caalaa qormaata kana tarutu qormaata guddaadha. Kanaaf barataan hundi kana beekee yeroo isaa waan hin taane irratti dabarsuu osoo hin ta'in bakka hin taanetti dabarsuu osoo hin ta'in yeroo isaa barbaachisu seeraan qoqqoodee sa'aatii barnoota isaa sa'aatii itti ibaadaa isaa itti godhu sa'aatii itti sooshaal sarviis raawwatu kana qoqqoodee haala saniin fayyadamuu yoo hin danda'in qabxiin mataa isaatti faayidaan qabu jechuudha. Kanaaf sooshaal rispoonsibilitii qaba, faamilii rispoonsibilitii qaba, mataa ofiitiin of danda'ee as jiraachuun muuxannoo guddaa tokko jechuudha. Asirraa jalqaba this is the way amma barnoota isaan barnoota kutaa 12 geessuun jalqabuudha jiruu jalqabuu jedhama. Kanaaf tokko kanuma adda of danda'anii like of manage gochuu responsibility fudhatu kanatu bakka guddaa qaba jechuudha. Maqaan koo Abbaas Ibrahim Ahmed jedhama. Kaawunsilii dargaggoota Musliima Oromiyaatti miseensa koree hojii raawwachiiftuudha. Akkasumas magaalaa Adaamaatti amiira dargaggoota Musliima magaalaa Adaamaati. Tolee sagantaa guyyaa har'aa kana akkuma argitanitti barattoota akka biyyaatti qabxii ol aanaa fidan kan badhaasuu fi kan jajjabeessuudha. Sagantaan guyyaa har'aa nurratti argamne kun akka majlisaatti yookaan akka kaawunsilii dargaggootaatti barattoota kanaaf wanti godhamuu mala jettanii yaadda maaltu jira? Barattoota kanaaf silaa wanti badhaasu jiraate wanti addaa badhaasa addaa kenninaaf ture. Garuu immoo haala adda ta'een Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan guddaa isaan waan badhaaseef barattoonni kun cimanii akka mul'atan kanatti deebi'anii akka hin dhokan dabalataan immoo bakka amma gahan kana caalaa akka gahan wantoota adda addaatiin isaan deeggaraa turreerra. Kophaattis akka kaawunsiliittis akka majlisaattis haala hedduun isaan deeggaraa turreerra. Sagantaa har'aa seena qabeessa isa jalqabaa kanas kaawunsilii dargaggoota Musliima Oromiyaa damee Adaamaa galma keenya kafaltii tokko malee seenaa jennee isaan simannee haalota adda addaa dargaggoonni magaalaa Adaamaa haala adda addaa mijeessanii fi jalqabarraa hanga dhumaatitti waliin mari'ataa majlisni magaalaa Adaamaas bira dhaabbataa gorsa adda addaa kennaa fi gargaaraa turreerra jechuudha. Kana jechuun immoo fuuldurattis isaan eebbifamanii bahanii bakka guddaa gahanii biyya kanaa fi hawaasa musliimaa biyya kanaa akkasumas hawaasa kamuu akka ceesisan sirritti waan dandeenyuun qaamni kamuu dargaggoota nuti immoo akka dargaggootaatitti kaayyoon karoorri mul'anni kennas kana waan ta'eef haalaan isaan deeggaraa jirra fuuldurattis isaan ni deeggarra jechuudha. Waliigalatti akka majlisa Oromiyaatitti miseensa yaa'ii majlisa Oromiyaas waan ta'eef akka majlisa Oromiyaatitti wantoota sadii xiyyeeffannaa itti kennee majlisni Oromiyaa bara kana karoora isaa bara 2018 eega filatamee dhufee wantoota xiyyeeffannoo itti kenne sadan keessaa tokko barnoota jechuudha. Barnootaan wal qabatee immoo barsiisuu haa ta'u
rakkoowwan barnootaan wal qabatanii jiran qaama dhimmi ilaalu wajjin rakkoo salaataa haa ta'u rakkoo hijaabaa haa ta'u qaama mootummaa qaama dhimmi ilaallatu wajjin hunda gadi fageenyaan bara kana irratti akka hojjetu majlisni federaalaa qabatee jira. Nutis immoo akka kaawunsilii dargaggoota Oromiyaatitti majlisa caasaa kamuu irra jiru wajjin taanee rakkoowwan kana furuudhaaf akkasumas immoo rakkoo nuti sadarkaa keenyatti furuu dandeenyu furuudhaaf rakkoo immoo nuti sadarkaa keenyatti furuu hin dandeenye karaa nagaha ta'een qaama kamuu dubbisnee akka furru inshaallah sagantaalee adda addaa irrattis waadaa gallee jirra dalagaas jirra akka dadhabne immoo hawaasa keenya itti hirmaachisaa qaama hirmaatu qabu itti hirmaachisaa rakkoolee kanneen furaa jirra jechuudha fuuldurattis immoo kan furree argamnu ta'a inshaallah. Maqaa keetii fi maaliif akkas dhufte nutti himi? Maqaan koo Khalid Bashir jedhama. Qormaata biyyoolessaa akka biyyatti kennamu kutaa 12ffaa qabxii olaanaan fidee jira. Bakka kanattis kan argamee fi sagantaa beekamtii fi experience sharing irratti dhaamsa tokko dabarsuu fi dhaamsa garaagaraa dabarsuudhaa fi akkasumas beekamtii nuuf kenname kana irratti hirmaachuuf dhufe. Mee guyyaa har'aa kana gammachuu akkamitti sitti dhagahame? Wallaahi alhamdulillah gammachuu guddaatu natti dhagahamee jira. Waan guddaa achiif godhee jira. Gammachuun baay'ee natti dhagahame. Namni garaagaraas gammadee jira. So baay'ee gammadee jira. Amma eessaa fi maal barataa jirti? Eessatti barataa jirti? Amma Instituutii Shaggar SIT jedhamu Shaggar Institute of Technology kan haroo banamedha. Mana barumsaa sanitti seenee amma common course barataa jirra. Yaa yeroon booda fiildittiin seenna. Software engineering barachuun barbaada. Akka carraama mana barnootaa sanitti AI engineering kan jedhamu digrii irratti kennama. Manneen barnoota university biratti immoo maasters irra kan kennamu sadarkaa digriitiin kennaa jiranii AI engineering kan jedhamu isarratti barachuun barbaada. Isumarra jira jechuudha. Sababni ati dipaartimentii kana filatteef maali? Sababni ani dipaartimentii kana filadhee fi yeroo yeroodhaan filannoo kee jijjiireera. Asin dura NASA keessa seenee barachuun barbaada jedheen ture. Speesii barachuun barbaada jedheen ture. Garuu immoo yeroo keessa immoo paashinii kiyya ilaalee dandeettiin kiyya eessa akka jiru akkasumas yeroon ammaa kun immoo yeroo AI'n waan guddaatti hojjetaa jirudha. Artificial Intelligence'n waan addunyaa kana jijjiiruu danda'udha waan ta'eef karaa kanaan immoo baradhe waan jijjiirama fidu wayii addunyaa kanaaf waan wayii gumaachuu akka danda'utti filadheetiin kana seene. Mee ati kaayyoo kee jalqabaa keessatti yeroo barataa jechuun kutaa gad aanaa turtetti wanta ta'uu barbaada jettee karoorfattee ni jira ture? Eeyyeen hin jira. Yeroo daa'imummaatti meedisiiniin barachaa ture yaa'u namni baay'een daa'imummaa isaatti yaa'u dooktaruma jedha. Meedisinii barachuu barbaada. Garuu adeemsa keessa immoo dandeettii ofiisii olaalu namni bakka dandeettii guddaa qaba bakka inni hojjedhe waan guddaa bu'aa buusuu danda'a waan jedhu laaleeti. Yeroo yeroodhaan wanni ta'uu barbaadu jijjiiramaa dhufe. Amma garuu yaa'u karaa sooftiweerii kana yoo baradhe dandeettiin kiyyas gara maatisii waan jiruuf maatisii irratti baay'ee fedhiin qaba. Nan jaaladhas maatisii. So sooftiweeriin kunis koodingiin kunis yaa'u maatisii wajjin wal qabata. Dandeettii kana immoo gara sooftiweerii yoo fidee waan guddaa hojjechuu danda'a waan jedhu waan yaadeef fildi kana filadhe. Fedhii biyya alaatti Itoophiyaadhaan alatti barachuu ni qabda ture moo akkami? Yoo qabaattu ta'e immoo gara fuulduraatti osoo carraa akkasii argatte fedhiin ati deemtee barachuu hagam ga'a? Yaa fedhiin yaa'u alatti barachuun fedhii guddaa qaba. Maaliidhaaf barnoonni garaagarummaa jira waan ta'eef barnoonni kennamu internaashinaal taatee gaafa ijoollee addunyaa waliin dhufanii yoo barattu addunyaa kana ija tokko ilaalta addunyaa kana bal'istee ilaalta waan ta'eef barnoota carraa akkasii yoo argadhe baay'ee natti tola. Anis irra hin jira asitti haa baradhu malee yaa'u barnoota alatti deemee barachuudhaaf anis waan tokko tokko appilaayi godhaan jira. Namoonni yookaan dhaabbattoonni na deeggaruu danda'anis waan kana yoo karaa naa mijeessan baay'ee natti tola. Sanumaan jechuu barbaadu. Tole mi'aate akka biyyaatti waan bara kana qofa yoo osoo hin taane kanaan dura sadarkaa biyyattiitti galmaa'ee hin beekne qabxii kana fiddeeti kanatti jirtu. Si duubaan maaltu ture yookaan kaka'umsa kanaaf kasii godhaa ture maaltu ture? Kaka'umsa kanaaf wanni godhaa ture tokkoffaan maal inni kutaa 9ffaarra mana barnoota bultii addaan seenee manni barnoota bultii addaa haalli isaa haala mana barnoota kaawwan irraa addaa maatii irraa adda bahanii biyya biraatti deemanii achumatti bulaa nyaatallee achuma keessatti wanni yaadu tokko illee barnoota malee hin jiru ture. Yaanni jiru bakka barnoota qofa. So mana barnootaa san seenuun kiyya waan kana akka milkeessuuf
karaa tokko naa ta'ee jira jechuudha. Wanni biraa immoo maal inni cimee barachuu kiyya akkasumas obboleewwan kiyyas obboleessi kiyyas medisinii barata. Innis baay'ee barnoota kanarratti na dhiibaa ture jechuudha akka itti cimu jechuudha daa'imummaa irraa kaasee innis gargaarsi obboleessi keenyaa godheessi waan kana akka galmeessuu fi tarkaanfii tokko naa ta'eera. Inni biraan bultii addaa seenuu kiyya. Inni kun immoo jabaatanii hojjechuudha. Bultii addaas seenanii yoo jabaatanii hojjetin yoo waan hin danda'amne tokko milkeessanii yoo yaadin hin milkaa'u. So jabaadhee hojjedhee haalli jirus naa mijatee akkanatti fiduu danda'eera. Tole barattoota kanaan booda dhufan yookaan sadarkaa atammarra jirtu kanaan duubaan dhufaa jiraniif dhaamsi ati addatti qabduuf maal? Dhaamsi aan addatti qabu yoo jiraate maal inni akkuma beekamu qormaata biyyoolessaa kana bara baraan barataan darbaa dhufu xiqqaataa dhufee jira. Bara 2014 irraa ispeeshaalii barataan darbu parsantii 5, parsantii 6, parsantii 4 akkas jedhaa dhufee jira. Garuu barattoonni waan kana laaluu odoo hin taane hin danda'ama waan jedhu hin darba waan jedhu qofa osoo hin taane qabxii olaanaas fiduu hin danda'a waan jedhu sammuutti qabatanii amma barattoonni baay'een hin darbamayyuu shakkii irra jiran baay'een isaanii yoo darban akka saksasii guddatti ilaalanii እንደውም namni faa bakka yoo qormaata darbitee koongiraafa akkasiin jedhu jira jechuudha yeroo ammaa kana maaliif barataan darbu baay'ee xiqqaateera garuu maal inni wanni dhugaan jiru qormaatis ulfaateeti miti baruma baraan salphataan dhufa homaa wanni jijjiirameen jiru እንደውም yoo salphataa dhufe malee garuu barattoonni yaa'u haasaa fi ajandaa jiru irratti hundaa'anii barataa parsantii 5tu darbu waan jedhu sammuutti qabatanii an darbu waan jedhu saniin waan deemaa jiraniif darbuu dadhaban malee darbuu miti qabxii olaanaas 500 riikardii ammaas hin cabse yoodhan yaadan wanni milkoofne hin jiru waan tokko yoo karooratti qabatanii itti hojjetan homaa wanni hin danda'amne hin jiru jabaadhaa hojjedhaa jechuun baradha. Guyyaa har'aa kana keessattuu ati badhaasa addaallee argatteeti jirta. Mee jalqaba irratti maaltu dhaga'ame? Sagantaa guyyaa har'aa kana ilaalchisee baay'ee hin gammadee alhamdulillah hamma yaadee olitti keessattuu sarpiraayiziin Dr. Kiyaar hojiidhaaf biiziidha waan ta'eef baay'ee akkuma sagantaawwan yookaan badhaasa kaawwanii ni hafa jedhee yaadaa ture garuu argachuu kootti baay'ee gammadeera alhamdulillah rabbil alamin isaanillee rabbi jazaa isaanii haa kafalu yuunivarsiitichas bakkaan isaan haa gahu inshaallah jedhee yaada. Jalqaba fakkeenyaaf yeroo qabxii akka biyyaatti sadarkaa lammaffaa fiddee turte namni qabxiin kee bahee akka kaanitti miidiyaa irratti illee baay'ee osoo hin beekamin torbaanotaaf dhokatee ture yeroo sanitti miirri addatti sitti dhagahamee ture maaltu jira? Dhugaadha durayyuu eegaan ture erga jechuun koo qabxicha erga argee meebii sooshaal miidiyaan garaagaraan dhufa ispeeshaalii kan musliimaa kana eegaan ture haa ta'uyyuu malee kana hundas akka bara kanallee ta'een beeku yoo argitanii tan ta'e akka bara kana ispeeshaal ta'e sababa isaallee qabatamatti beekuu baalloo hangana hunda ta'ee jedheen eegne sagantaa garaagaraa sagantaa badhaasaa biroo barnootaa qabaatee wayii irratti miidiyaan jiraata jedhee yaade malee hangana ta'a jedhee waan hin yaadneef miirri guddaa addaan turre haqatu malee bakka hojii eeganii yoo dhaban xiqqoo namatti dhagahama sanarraa kanaaf bareeda ture miirri isaa. Yeroo ammaa kanatti eessa barataa jirta maal barataa jirta? Tole yeroo ammaa kana namoonni baay'ee gaafii koomaniidha gaafii namoonni baay'een gaafatanii amma fi Itoophiyaa keessaa naannoo Oromiyaa Shaggar jirra Shaggar Institute of Technology jedhama dhaabbatichi institushinichi barnaa hundeeffamni isaas mootummaa biiroo barnoota Oromiyaatii fi saayintistii naasaa Dr. Biraanuu Bulchaa dabalatee isaan hundaa'e keessattuu ijoollee barattoota akka keenya teekinooloojii beesdi ta'aniif yookaan teekinooloojii barbaadaniif baay'ee murteessaadha. Idduma fakkeenyaaf amma achitti kan jiru sooftiweeriin jechaan turre inshaallah yoo rabbi fedhe hin barannataa ammaaf koman koorsii irra jirra. Haga ammatti artificial intelligence nuclear science dabalatee yuunivarsiitii kennuuf qophii jalqabaa irra jiru. Yoo rabbi fedhe intarnaashinaaliidhaas waan ta'eef barataan kamuu hubannoo isaa kana dura hin turre yookaan ammoo namni beekaan turre osoo beekanii yookaan ammoo dhagahanii barattoonni ispeeshaalii warri kutaa 12 baratanii jiran gamaan mana osoo qopheessanii jedhaan. Sadarkaa Itoophiyaatiin alatti barachuudhaaf karoora qabdaati. Karoora sagantaa asiin alatti barachuu immoo osoo hin argamee nan barbaada. Ammas yoo rabbi fedhe keessattuu digirii kan lammaffaa fi sadaffaa yookaan ammoo maastarsii fi PhD koo akka biyyoota biraatti yookaan MIT fi Harvarditti hojjedhu abdiin qaba inshaallah. Dhaamsi ati qabdu maaltu jira? Maatii barattootaatiifis barattootaafis wanta ati dhaamtu yoo jiraate? Tole barattootaaf akkuma waliigalatti waan dhaamu yoo jiraate jabaatanii hojjechuudha. Jabaatanii hojjechuun cinaatti ammoo rabbii ofitti hirkachuudha. Namni rabbitti hirkate lafa kamuu gaha inshaallah.
namni irkoo isaa rahmaan taasifate waan bakka yaadee hanqatuuf hin qabu. Guddaa duruma bakka gaarii karoorsuudha yookaan ammoo waan gaarii qabachuudha malee wanti inni achi hin geenneef hin jiru. Maaliif irkoon isaa nama miti waan ta'eef yookaan ammoo waan bu'ee badu miti. Abdii keenya jabeessinee yookaan ammoo ejjannaa keenya tolfannee hard workingidhaan deeggarree barattaa ammoo du'aa yoo qabaanne wanti hin danda'amne hin jiru. Inshallah barattootaaf kanan yoo jedhe maatii barattootaatiif ammoo baay'een dhaamu isaan caalan beeku garuu to'annaa maatii barattoota ofii osoo cimsanii irratti osoo hojjetanii barnoon buncaan kiyyaa kutaa meeqa barataa irraa osoo hin taane kutaa baratetti ammoo maal barataa irraa osoo beekanii duuka bu'anii isaaniin jedha keessattuu ammaan kana viizhiniin mul'anni barnoota barattoota dhaamee jira barataan baay'een yuunivarsiitii seenaa jiru kun ammoo akka galteetti waan irraa haasamu osoo hin taane waan hojiitti jijjiiranii fooyya'uu qabu jedheen amanaa maaliif isun qormaatuma baratanii persentii 81 ittiin milkoofne barataan kun ammoo persentii 198 maal fidarra. Kanaaf osoo irratti hojjetanii mul'ata isaanii jijjiiranii wanti hin danda'amne hin jiru jabaadhaa isaaniin jedha maatiidhaan ammoo keessumattuu deeggaraa hamma dandeessaniin of kennaa. Maaliif gaaf tokko jijjiirama ilma isaaniitiin yookaan ammoo ilmoo isaaniitiin gaafa jijjiirama hawaasaa yookaan ammoo jijjiiramni biyya dhufa waan ta'eef jechuun barbaada galatoomna. ፉዚያ አገልገሉ እባላለሁ። ዱዱ ላይ ፈቦሩ ነበረ ሁለተኛ ደረጃ ትምህርቴን የጨረስኩት እና የዚህ ፕሮግራም አላማው ደግሞ ያው እንደሚታወቀው አሪፍ ውጤት ያመጡ ተማሪዎችን በመሸለምና ሌሎችም ተማሪዎች ደግሞ እንዲነሳሱ ለማድረግ ነው። እኔ አሁን አዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ነው ያለሁት እና ሜዲሲን ነው መማር የምፈልገው። በትምህርቱ ዶክተር ሁኔ የተቸገሩ ሰዎችንም መርዳት ፈልጋለሁ እና መድኃኒት ያልተገኘላቸው የተለያዩ በሽታዎችም ስላሉ እነሱንም ማግኘት ፈልጋለሁ እና ለሴቶችም ሞዴል መሆን ፈልጋለሁ። መቃን ኪየ ፌኔስ ሰይፉዲን ጀለማ በረቱ ወጋ ሰደፋ ሶፍትዌር ኢንጂነሪንግ አስቱቲ ገሄን ኪያ ኢማን ኑሩማ ኪሰቲ ቦርዲዳ ፋይናንስ ላይ ተጋፍተንቱዳ jamaan kun naannoo karaa sadii deemaa jira. Kaayyoon inni yeroo jalqabaa wixineeffannee ittiin gama hundeessuu kaaniif akkuma beekamu barattoonni kunniin barattoota gara fuulduraattis dammoo biyya kanaa fi addunyaallee barattoota bulchanidha. Jarammoo humna isaanii kan akka garagaratti facaaniif kan jedhuuf kaanii akkuma beekamu dhiibbaaleen achi keessatti nurra gahan hedduutu jira. Sababa saniiniif humni akkuma quncee wal gargaartee arba hiiteedhamu wajjin taanee wantoota akkuma har'a argitan yeroo jalqabaatiif qaamaan wal arginee sagantaa akkana bareedu qopheeffamee jira. Yaa'u kaayyoon isaa guddaan humnuma kanniin akka hin battanamne barattoota kanniin qabannee gara fuulduraatti ce'uudhaaf jechuudha. Mee mana barumsaa keessatti yeroo garaagaraa haalli ittiin salaatamu hin argamu jechuun jamaadhaan salaatuu qophaayyuu salaatuu mana barumsaa keessatti hin eeyyamamu. Kana malees akkuma yeroo garaagaraatti bakka garaagaraatti mudatu ammoo ijaaba isaanii baafatanii akka seenan kan isaan gaafatamanii kana irratti akka jamaa keessanitti gara fuulduraatti waan akkanaa kana hambisuudhaaf wanti isin kaayyeeffattan kaayyoo qofa osoo hin taane wanti itti deemtan yoo jiraate nu kaasi. Akkuma beekamu keessattuu barattoota shamarraniitti dress even abaayyuu uffachuun aadan danda'amee ture. Jechuun cunqursaan achi keessatti jiru baay'eedha. Dhuguma dubbachuuf barattoonni kunniin chaalenjii hedduu keessa dabaranitti kaarraas ga'anii salaata dhorkamaa barattoonni gadi bahanii salaachuun hin danda'amu. Achi keessatti iyyuu jamaadhaan salaatuun yeroo baay'ee barattoota hedduu ari'uuf doorsisaa turanii kan ari'amanis ni jiru. Yaa'u kanneen hambisuudhaaf immoo yoo nuti gamtaa qabaannee qaamota olaanaallee walitti yoo nu qindaa'ine jara wajjin kominikeetii gochuu kan dandeenyu sansaniif immoo inshaallah kun jalqabbiidha. Gara fuulduraatti immoo inshaallah sirriitti jabaannee barattoonni achi keessa jirus haga wantoonni garaagaraa nuuf sirraa'utti obsaa jechaanii inshaallah wanti hedduu hin furama jennee abdii qabna. Barattoonni yeroo mana barumsa bultii addaa kana seenan bultii addaatii kan dhufanii akkasumas maatii isaanii irraa kallattiidhaan yuunivarsiitii yeroo seenanitti maatii biraa yeroo bahan bilisummaan wahii isaanitti argama. Bilisummaa isaanitti fayyadamanii haalli isaan adeemsa hordoffii barumsaa keessaa ittiin bahan waan jiruuf barattoota reefuu bultii addaatti dabalaman akkasumas yuunivarsiitii dabalamaniif maal dhaamta? Wanti an dhaamuuf yaa'u barattoota bultii addaa bahanii karaa yuunivarsiitii seenaniif jaraaf
gorsi akkasumallee jechuun haalli isaan keessa darbanii dhufan cimtoota isaan godhee waan jiruuf yuunivarsiitii irratti illee iddoo gaariirra jiranii naamusni isaaniillee maashaallah gaariidha. Yeroo jalqaba seenanis achi keessatti waan qabamaniif haalli isaa bareeda natti fakkaata. Garuu immoo walumaa galatti ilmi namaa dogongora yoo achi mooraa kanaa baatanis achittis of gadhiisuun jechuun kaayyoo jalqaba qabannee fudhanii galmaan ga'uun waan barbaachisuuf jabaadhaatii naamusa islaamaallee darsiidhaan garaagaraa irratti illee hirmaachaa inni keessanitti fufaa jedhan. Maqaan kiyya Abdul Fattah Amam Khadir jedhama. Gaheen jamaa keenya jamaa nurra dhummaa kan manneen barnoota bultii addaa Oromiyaa keessa jiran kan 8 of keessaa qabudha. As keessatti hundeeffama irraa kaasee amma ammaatti amiira jamaa waliigalaa dameelee 8 hundaati jechuudha. Mee manneen barnoota bultii addaa 8 guutuu kana keessatti yeroo jamaa hundeessitan manneen barnootaa kun ka jiru naannoo Oromiyaa kana guutuu keessa haala kamiin walitti fiddanii hundeessuu dandeettan yaada kana hoo akkamitti argattan? Jalqabarra yaadarraa yoo ka'e gaafa jalqaba mana barumsaa bultii addaa kana seennu keessattuu ijoollee musliimaa rakkoo guddaatu ture. Waliin salaatuun hin danda'amu. Hatta yeroo garii nam lamaanuu salaatu wal bira doolmii keessatti yeroo hin danda'amne jira. Jummaallee waliin salaattan salaatuma jamaatu waliin salaattan jedhanii rakkoo guddaa nutti fidaa turanii. So gaafa kutaa 9 jalqaba seennu rakkoon kun baay'ee nutti cimee ture hanga ari'amutti isin ariina jedhan fi dhumarratti immoo waggaa dhumarratti waraqaa gaggeessaa nu kennan tokko parsanaalii ana jechuudha. Sababa saniif rakkoon kun erga nurraa jalqabee an mataa kootti sambooda hiriyyaan koo Ziyaad wajjii waan kana hundeessine jalqaba nama lamaan gaafa yaada kana finnu rakkoo kana nurra gahee jira. Wanta kana yoo akkanatti callisnee kan itti deemnu taate warri mana barumsaa kana booda ijoollee musliimaa dhuftu baay'eedha. Wanta kana akka gumiitti akka jamaatti hundooynee kaayyoo rakkoo jiru furuu qofa osoo hin ta'in fuulduratti furmaata garaagaraa mana barumsaa san keessaa furuurra darbee gama diiniin achi keessatti wal barsiisuu akkaadaamii kan wal jajjabeessuu qabna kan jedhuudhaan akka yaadatti nam lamaan mana barumsaa bultii addaa Adaamaa warri jiru nam lamaan yaada kana finnee ergasii koreewwan jaarree mana barumsaa san keessatti san booda erga mana barumsaa Adaamaa keessatti jamaan warra dhummaa kana gadi dhaabne booda wanta kana nu qofatu kan as jiraatu osoo hin ta'in manni barumsaa bultii addaa nu booda baname waggaa tokko nu booda. Kanaafuu gama sanittillee cahuu qaba yaada jedhuudhaan mana barumsaa 8 amiirota jiran qunnamne jechuudha. Innaa san rakkuma wal fakkaataa nu bira jirutu achi ture. Soommoo erga rakkoo wal fakkaataa qabnu gama fuulduratti wantoota wal fakkaataa hojjechuu kan deemnu yoo taate barannee gama akkaadaamii ittaan sirriitti cimnee diiniidha illee sirriitti cimnee ofirra dabarree nama gargaaruu qabna. Kaayyoon olaanaan isaa jechuudha. Ofirra dabarree hawaasa musliimaa biyya kana keessa jiru kan durraa kaasee rakkoo garaagaraatiin dhiibamaa ture amma nuti bakka san buunee babal'isuu qabnaa yaada jedhu waan ta'eef bakka tokkotti dhufuu qabna. Erga isin Nuurul Ummaa hundeessitanii asitti rakkooleen kun wanti fooyya'ee jira wanti fooyya'uudhaaf ammoo itti dhiyaate ho'ii jira. Iyyeen rakkooleen fooyya'anii jiran fakkeenyaaf salaata jamaadhaan doormii keessatti waliin salaatuun akka duraanii nu rakkisu sun hafee jira. Jum'aa lambaanuu ture. Manneen barnootaa karaa amma 8 kana keessaa karaa 6 jum'aa labaanii akka sagadaman hayyamamee jira. Ammas manni barumsaa keessatti jum'aa gadi baanii akkan salaatin nu dhoowwamu ni jira jechuudha. Sun immoo akka majlisni Adaamaa yeroo darbe asitti waadaa galan isa san furuudhaaf akka itti deeman waadaa nu galanii jiranii. Gama biraatiin rakkoo irra dabarree immoo karaa ijaarsa masjidatti manneen barumsaa 4 lafa bitanii maallaqa hawaasaa fi isaanirraa baheen ijaarsa masjidaa deemanii jiranii. Kan amma parsantaa 80tti fakkeenyaaf damee yaaballoo parsantaa 80 deemeera jechuudha. So hanga ammatti asirra jira. Mee gara fuulduraatti hoo jamaa hundeessitan kana kaayyoon isaa gara fuulduraatti isin gochuu barbaaddan maali? Achumaan ammoo wal qabsiiftee dhaamsi ati qabdu maali walitti qabdee xumurte? Akka jamaatti
mana barumsaa 8 kanatti keessatti hundooyne kun jamaan kun asirratti hafa mana barumsaa kanneen tajaajila. Gaafa immoo eebbifamnee fi sadarkaa yuunivarsiitii irra jirru fi erga eebbifamnee booda versionii jamaa kanaa isa lammaffaa imaan jennee International Muslim Association of Nur al-Umma kan jedhu dhaabbata biraa jalqabne irraa hayyama kan jamaa kanatu qaba. Sun immoo barattoota mana barumsaa kana keessaa ba'anii yuunivarsiitii irra jiran akkuma mana barumsaa kanatti walitti qabee yuunivarsiitii irra walitti qabee erga achii bahanii immoo fiildii garaagaraa barata. Fiildii baratu san irratti walitti dhufne jechuudha. Fakkeenyaaf isa meedisinii baratu gumii meedisinii ijaaree inni injiinaringii soofteerii baratus akkasuma fiildii baratu sanii wanta akka kollektiivlii barattoota gumii san hundeessan faayinaanshalii isaan gargaaru cinaatti hawaasa bal'aa fiildii sanii tajaajilu sanirra darbee every field siyaasa haa ta'u maalii soshaalii ijoolleen barattus ni jiran jechuudha. Fiildii san hundarratti tokkoomanii barattoonni as keessaa bahan waan dur mirga dhabne san amma mirgarra dabaree nama nuun ala ta'eyyuu gara fayyaduu deemnutti bifa sanitti fageessinee kaayyoo keenya kaawwannee jirra jechuudha. Tole yaada nuu kenniteef guddaa galatoom. Atilleen isinis galatoomaa warri hamiltan sagantaa kana milkeessuudhaaf Finfinneedhaa kaatanii ganama subiidhaan asiin argamuu keessaniif guddaa galatoomaa isin jenna. Yaa akkuma beekamu TV'n hamiltan TV hawaasa musliimaa bal'aati. Hundi keessan akka hordoftanii fi TV kanas nu deeggartan isiniin jenna. Jazaakumullahu khayran warra TV kana jalqaba bu'uureessee fi ammas hojiirra itti jiran rabbii galata isaanii jannataan nu milkeessu jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.